Romoni afran kallo warana ra ubasha akka magala harin senne godu batani silola barator bagodani loltoni warra masri akka nanna warari himbane godu dandeni tijiran sandura silola nanno gara mulata bakka cerecha jiramu tilolto ta warra masri warra lola san gubbatir mate khisa lolto ta dibba afurira kumni tokko achumatti roduman lolto ta raba duri ra kondalo ni warreka ابروشتا غميجيني دولولا سانكو باتي كوفاني جيران ابو رارينا هوري راسا غرا چانتيني ابو مبورينا هوري قرام باقي فد رازيا منان كيني ابو كاما خانان نووا خونو كامزالينا فينيني دوبي بارا دوريتي ناتي مانا رانتيني اكا غربا اسيتين لغا دربا adaduma loltoonni masrii gara magaalaa hararitti ol dhiibataa deemuun wareegama gurguddaa kafalaa dhufe waraanni warra masrii osoo lola cirrachaa irraa hin damdamatin waraan urfoo jiloo kan uftawaa keessaa riphee isaan eeggachaa tureen wal afaan dhufan lola kana gubbatti waraanni masrii murruqii haqame boodarra qawwee fi madaafni isaanii wali loltoonni masrii injifatee kombolcha qaxxaamurus waraanni urfoo jiloo fardaan dura bahee osoo loltoonni masrii ofirra hin eegin qarqara magaalaa harar bakka dirree goflee jedhamtutti miidhaa guddaa irraan ga'e loltoonni warra masrii guyyaa san magaalaa harar seenus hamma haara shan ofitti cufu mudate achi booda bara torbaaf lola oromoonni afran qalloo godhaniin loltoonni warra masrii akka barbadaa'etti sochii zeelaa wajjiin gochuu hin dandeenye bara 1882 keessa waraanni biriitish mootummaa kaadiif ismaa'iil injifachaa dhufe yeruma kana keessa zeelaanis harka biriitish galuun mirkanaa'ee ta'e qondaaloonni afran qalloo hamma zeelaa dhaquun mootummaa biriitish qarqaarsa qawwee gaafatanis mootummaan biriitish akka hamma harar dhufe haala mijjeessu waadaa galee fi dachaasee ja'ama. Atoleessa bara 1882 keessa waraanni biriitish magaalaa harar dhuunfate konsulicha masrii achumatti dhiisuun alaabaa biriitish jalatti hamma bara 1885 akkasumas itti fufan. Loltoonni Oromoo warri bara torbaan wareegama qaalii kafalee furmaata mootummaa biriitish abdii guddaan eegaa turus maayii irratti bara 1885 waliigalteen Oromoo malee konsiila masrii kan achitti tureef mootummaan biriitish waliigaluun Amiir Abdullaahi bakka buusan. Mootummaan biriitish aangoo fi qawwee Oromootaaf laachuu hin barbaanneef kan aangoo humna xiqqaaf kennee beef yeroo san ajandaa biraa waan qabuuf bara tokko booda minilik hidhachiisee gad erge.